Hatta samboota achirratti karoora tarsiimoo baafatta jechuudha. Yeroo keenyatti hojii lamatu hojjetamuu qaba ture. Tokko sirna gita bittaa alagaa kaasuudha. Lammaffaa bakka sirna yoo yaadatte hada alagaa kaafnee odaa keenya dhaabna jechaa turremi. So tokko hada alagaa buqqaasuudha. Lammaffaa odaa keenya dhaabuudha. So hada alagaa san buqqaasu we succeeded. Oda Oromoo dhaabuu hin dandeenye hada Oromoo dhaabne jechuudha. So boqonnaa jalqabaa irratti we were successful. Boqonnaa lammaffaa irratti we are not fully successful, half successful taane jechuudha. At least garuu hada alagaa buqqaasuu san irratti itti milkoofne oda Oromoo dhaabuu hin dandeenye. Sun immoo kitaaba keessa akka agarteetti to be fair anaa fi waahila wajjin turreef it was not with our control. Karoora hoggaa baaftu strategic ascension waan jedhamu jira. Wantoota ni ta'an jettee yaaddu karoorfattu kan yoo ta'e kanan godha kana yoo ta'e kanan godha. Fuuldura deebiiti kuma la kunan torba gama dhumaati irraa kaasee marii godhaa turre ajandaalee ture galaalte sodaan keenya guddaa kan ture of course ihadee gati fufsiisuu barbaannee jirra. Garuu immoo sodaan keenya ka ture counter revolution ture. Sirnicha keessaa warri TPLF namootuma akka fedhan ittiin funyaan qabanii deemaniin fayyadamanii yookiin immoo garagalchanii jijjiiramni akka dhufne ugguran jenneeti. Yoo ilaalte yeroo sanitti namoota kaadhimamaa ta'anii bahuu danda'an. Kaayeen jedhamti namoota afur silaa kaadhimamaa ta'uu danda'an jennee ilaalle keessaa dinnee lammaa irratti kan xiyyeeffanneef sababa qabna jechuudha. Garuu our major concern was continuation jijjiiramni akka dhufuu fi warri deep state yeroo san ture maqaadhaaf hangorraa bu'anii garuu olaantummaa isaanii haala itti fufsiisan akka hin qabaanne. Lammaffaa immoo yoo haalli akka isaan hin barbaannetti ka deemu taate counter revolution Egyptitti waan ta'e yaadatta miti counter revolution Muhammad Morsi irratti godhamaa ture. I think yeroo ta'u addaate yeroo san yoo yaadatte. Kana ture. Nuti we did not factor in namni akka Abiy Ihadeg keessaa dhufa jennee nutis namni Ihadeg hin turre jechuudha. Namni tokkoffaa ilaalchaan completely faallaa Ihadeg paartii gama bitaatirraa dhufuudha. Paartii qabsoo sabaaf lammootaa keessaa dhufuudha. From left side of the politics. Right wing irra namni dhufa jennee calculate goone. Kanaaf waggaa gama dhumaa irratti Abiy interview godhee dubbisee laalee booda hedduu kan rifadhee na'ee akka inni aangoo hin qabanneef kan inni hedduu tattaafadheef kanaaf yeroo sanitti garuu ani gamas ilaalee furguggeen gamas ilaalte naafi uummanni naafi namoonni wal hubachuu hin dandeenye. So we did not factor in wantoota amma ta'an kana factor in goone san booda hamma 2018tti konkolaataa nuti oofaa ture. Karoorri keenya sanguma gaafa sanitti oofuu qofa ture. San booda konkolaachisaan kan biraa ta'e waggaa tokkoof hamma dandeenyetti raddaatii taanee sirreessuudhaaf tattaaffii guddaan Plan B qabdan ture obbo Jawaar amma wanti guddaani sirna garagalchuu irratti deemaa turte. Especially kitaaba kee keessatti waan baay'ee kaastee kaasaa turte Arab Revolution, Arab Spring wantoota kanneen waan baay'ee kaastee kitaaba kee hanga dandeenye deebi'ee dubbisuudhaaf yaalaan ture. If like ingangana barreesse Jawaar har'a ingangana barreesse har'a gaabbeet waan kana barreessaa jira moo yeroo dhuma sana karoora akkanaa qaba ture. Arab Spring beektaa wantoonni ta'uu qaban baay'eetu jiru. Plan B keessan maal ture biyyatti gaafa gallu TPLF jirraa ka'u malee abbaan barbaade haa dhufu TPLF caalaa hammeenyaan qabuudha yaaddani moo plan B dhuma qopheessuuf maaltu sin dhorke plan B keessan maal ture? No qabna turre malee plan B barsitti meera. Plan A nama plan A maal ture nama sirnicha keessaa nama sabboonummaa Oromoos hubatu uummattoota Itoophiyaa biraa keessatti illee fudhatamuu danda'u. Fi garee san tumsaa deemuudha. Cehumsaaf rakkoo ta'a jennee kan xiinxalline waa lama kanan reefsu hin jedhe. Tokko counter revolutioniidha. Barreessaan ture bara kun waan amma kitaaba keessatti barreessee kitaaba keessatti gaggabaabseen tuttuqe malee of duba deebitee ilaalte waa'ee kanaa barreessaan ture dubbachaas turre warra wajjin ture wajjin sirumatti
rakkoo lamatu nu mudata ce'umsa kana rakkoo lama mudata jennee ilaalle. Tokko sirnichi maqaadhaaf nama Oromoof dura kaayatee kanuma kaleessaa ittiin deemsisa. Lammaffaa counter revolution godhuu jenneeti. Lamaan kanaaf qophoofneet ijoollees leenjifneet itti deemne. Wanni mudate garuu waan itti qophoofne hin turre jechuudha. Waan nuti hin yaadinetu dhalate. Kanaaf we could not factor in. Amma hoggaanuuf duuba deebi'ee ilaalu could we have done anything? No. Because we did not foresee. Waan bar itti qophooftu fakkeenya samar keessa yoo deemaa jirtu taate Kanadaa jiraatta. In samar af qophooftee deemtame. Samar keessa cabbiin hin bu'a jettee qophooftee hin deemtu. Cabbii yoo dhufe maaliin ta'a jetta. Kanaaf plan B siis qabaachaa ture lamaan saniif rakkoolee lamaan saniif. Dansa gaaffiin kiyya ijoon ammallee kana wal qabatee waa'ee Abiyyi Ahmadiin wal qabatee muummicha ministeeraa yeroo ammaa kanaa jechuu kooti dursa mormuu keenya yaadadha. Dursa mormuu keessan namoota wanti osoo nuun galiin raakamaa turre ana akka dhuunfaa kootti nama osoo maal jechuu barbaadetti Jawaar maaliif akkana jedha maaliif barreessa maaliif osoo namicha kana argin morma namni kun Oromoodhaati lammaa fi Abiyyi gidduu maaltu jira. Ndoom ana fi kooti maalin jedhee ifuma dubbachuu kooti fi lammaa akka barbaadetti micciruu waan danda'uuf Abiyyi mormaa jira Abiyyi Jawaar faa jedhee ofii kooti yaadaan ture. Normaalii gadi ba'ee sun dubbanne waan tokkos hin jenne garuu akkasitti yaadaa ture. Egaa dubbii ijoon as bira jirti. Abiyyi nama dadhabaa fi jijjiirama geggeessuu hin dandeenye. Especially transitional government nama geggeessuu hin dandeenye ta'uusaa egaa beektee nama hundayyuu dursa itti haasa'een argee jettee kitaaba keetii irrattidha. Kitiin kan nuuf galee jechuudha. Egaan gaaffiin sun waggaa 6-7 booda kitaaba kee gad dubbisee booda maaliif yeroo sana akkas jechaa akka turte naa galee jechuudha. Eega nama dadhabaa transitional government liid gochuu hin dandeenye ta'a jettee Abiyyitti amantee yeroo sanatti bilisoomneerra qabsoon keessan goolabameera jechuurra qeerroon akkuma jirutti osoo hin diigamin of eeggannoodhaan akkuma duraan jechaa turte yeroo qabsoo sanitti ija takkaan rafaa jechaa turte na yaadadha. Qeerroo nama akkanatti waangoon kun kennamee jira ijuma takkaan rafnee eegna waan itti bahuu jettee dhaabbachuun kee madaala qabsoo galmaan ga'uu hin danda'u turee disaasterii amma dhufe kana hammisuu hin dandeessu turee namoonni jiran anaan dabalatee gaafii kooti akkuma dhuunfaatti namaan waan kana gochuu hin dandeessu turte. Uumee yaa waa irraanfachuu jee Hacaaluun beekta. No ani beer qabsoon goolabameera hin jenne. Qabsoon boqonnaa biraatti ceheera. Yoo yaadattee haasaa gaafa biyya gali godhe. Resistance politics irraa gara governance. In a sense gara qabsoo sirnicha dimokiraatessuutti cehuu qabna. Maaliif qabsoon qeerroo ta'ee qabsoon Oromoo hanga gaafsanitti alagaa irratti qabsaa'u irratti kan qarame. It was a resistance against the other. Kuma lama kudha saddeet booda it has to be a struggle against your own. Kanaaf kana transition godhuu qabna. Bitta alagaa jalaa bilisa baaneerra aangoo alagaa harkaa fuuneerra aangoon kun dantaaf mirga uummata keenyaaf sabboontoota biyya sanii akka tiksuuf gara dimokiraasiitti qabsoon godhamu qabsoo sirna dimokiraasii ijaaru qabsoo sirna bulchiinsaa dantaa uummataa faayidaa uummataa eegsisuutti ijaaruu qabna. Maaliif dubbi qabbaneessite dhiibbaan keessa ture namni amma bar namni let's be fair. Duula xiqqaatu narra godhamaa ture gaafa namni kun hin ta'u yoo laalte ji'oota duraa inni aangootti dhufee sabboonummaa xureessu waan adda addatti ka'u morma hoggaan eegalu duulli addaan hin cina irratti godhamuu eegale. Warra har'a naqee keessaa bar hedduun isaanii hogganoonni paartii siyaasaa hamma waajjiraatti dhufanii aboonni hinaafte yoo hinaafte dargaggeessa gara fuulduraa sigaa namicha kanarraa lakkoo dhuunfaa qabda. Waan hin jenne hin qaban. Boodarra haga qeetu dhuftee maan gargaarre. Maaliif gargaarre waan dandeessu dhuftee maan goone. Calliftee maqaa dha'uun barbaadu namni guddaan keenya tokko mammaaksa afaan Amaaraatti mammaake. Lataqammac samay ቅርቡ ነው
dhaqxee gargaaruu osoo dandeessu teessee akkuma yookiin immoo inumaa mormiin qabsoon haraaraa sitti ta'e naan jenna. Filannaa lamaan qaban ture. Yoo adatti gaaf tokko sooratan bayan jedheen maxxanseen ture. Atiin gaafa umrii waggaa kiyya 32 33 tokko. Duulli xiqqaan irratti hin godhamne. Akkan inni godhu. Kanaaf okay. Ofiif shakkee bara. Dhiiroo yoo sirba ulama umar Saleeman tokko jira. Kudha tokko ta'anii gabbayanii tokko gamana garee kudhan gara tokko yoo garee eenyu ka doongore ka jedhu. Ummanni hundi namni hundi akkana yoo jeet tarii nas doongore okay. Let me try what people are saying. Waan namni jechaa jiru haa yaallu. Wanni yeroo baay'ee ittiin qeeqamu keessa tokko nama dhageessuudhaan okay. Mee biyya galee tumsuudhaaf waggaa lama itti marxifadheen gargaaraa ture. Waggaa lamaan dabarsan uummata xiqqoo qabbaneessuu wantoota adda addaatiin gargaaruu full time gargaaraan ture for 1 year. I tried yaadota dhufaa turan san yaalaan ture jechuudha. Kanaaf bagan yaales osoo ani yaaluu baadhee mormii kiyyatti fufee immoo maal jedhama beektaa? Isatu sakaalee. Oromoo wal sakaaluu malee hin taatu. Inni beektaa yaada yeroo hunda nama keessaa ka'u. Oromoo wal sakaaluu malee anumatu bileen godhama ture. Silaa maqaan kiyya kun hin bareedami. Osoon mormii kiyyatti fufee jiraadhe isatu sakaalee isatu lafaandhe jechuudha. So much so that fakkeenyaaf dubbiin babbadaa deemtellee yaadonni adda addaa yeroo dhufan gurbaa kana kanarraa kaasuudhaaf namoonnummaa sirnicha keessa jiran hoggaa dhiibbaan irratti godhan maqaa kiyyaan ta'uu hin qabu. Namni Oromoo keessa jalqaba ol ba'e maqaa kiyyaan sababa kiyyaan kufuu hin qabu. Mataa fiitiin booda dhaqee uummanni kunis argu yaada yoo irra ga'ee jechuudha. Kanaaf I tried. Kanaan wal qabatee namoonni baay'een komiin isaan kaasan maal inni gaafii keenya gaarra sirriidhumatti qulqulleessinee qollarraa baasaa deemna tarsiimoo waan amma haaraa yeroo ammaa deemaa jirutti hin ceena duuba kaanedheen duubatti deemaa gaafii kana namoonni baay'een iddoo garaagaraa irratti gaafatu maal jedhu garuu akka miidiyaatti namoonni baay'een waan gaafachuu barbaadanii fi dookumantii ta'ee lafa taa'u barbaadu waan ta'eef sirriitti irra deddeebi'ee qulqulleessee gaafachaa deemaa jira. Jawaar yeroo baay'ee jecha tarsiimoo jedhu ni fayyadama. Tarsiimoon Jawaar sunii maali inni namoonni isa wajjin jiran tarsiimoo baasne jedhaniitidha. Yeroo baay'ee irra miidiyaa irratti haasa'an gaaddisa raabaa dur irratti tarsiimoodhaan deemnaa akkasumas tarsiimoodhaan masakkamnaa jedhanii. Tarsiimoon sunii beekamaayii uummanni Oromoo tarsiimoo sana galma isaa beekaayii san birayyuu darbee namoonni Jawaar wajjin turan miidiyaa irratti beeknu Jawaar wajjin tarsiimoo sana gaggeessuudhaan tarsiimoo sana galmaan gahuudhaan Jawaar faana turanii tarsiimoo sana beekuu yoo beekan Jawaariin maal irratti gargar galanii tarsiimoo sana irratti Jawaar gara biroo gore moo tarsiimoon suni dhuma irratti hundayyuu kan gargar bittisee raawwatudha haalli itti barraa'ee jedhanii kaasu. Tarsiimoon maali kan jedhu kitaabaa dubbisu gaa. Namoota kitaaba dubbisee isaa ta'uu gaafan dura Profeesar Mararaatiin wal argee I think 2005 fakkaata wal gahii qala waldaa qorannoo Oromoo irratti gaafii wayiin gaafadhe. Jecha gabaabaan dubbataani gurbaa unoo macaafa kiyya kana biteetii dubbisa. Kanaaf I think boqonnaa lama sadii san caalallee detail godhee barreessee jira maal akka ture. Galmi keenya maal akka ture tarsiimoon keenya maal akka ture tooftaan keenya dhawaatan maal godhaa akka ture barreessan ture. Namoota wajjin turre irratti gama dhumaa irratti garaagarummaan bifa lamaan uumamaa dhufe akka inni yaadadhutti. Gama dhumaa irratti gareen tokko warra gama sirnichaatti hawwatamee gara sirnaa seenedha. Gareen biraa critical supportiin warri itti fufuu barbaadee jira. Kun immoo mormiin kan itti fufuu barbaadee ture. Na yaadadha yeroo san filannoo sadii qabna jennee mari'anne gara 2017 dhumaa irratti. Kunis warri fedhii qabu gara mootummaa